الحمد لله أعد الجنة لمن أطاع وأعد النار لمن أساء، الصلاة والسلام على رسول الله، وبعد. Mee tokkummaa nuuf kenni, gannu dhaabii yaa Rabbi. Dhiirri kalee tokkoomnaan, gorsaa walii dhageenyaan, dhaabamsiiftee aduwii. Yaa Rabbi, nullee niira irraa nu aansa duwii. Haa tokkoomnu obbolummaa, obbolummaan hundee muslimaa. Ilaalimee yaaboo nuutuu qur'aana gatee, jarri kaleessaa sanuu jecha qur'aanan bullaan hundinuu ni milkooftee. Nuutuu tokkummaa dhabee itti dalagus dhiisee, yoo qur'aanaan ol kaate, wallaahi bar milkooftee. Doorii islaamaa dhaabii, walii galtee dhanka'ii, barnoota diin islaamaa irratti gad of qabii. Haa tokkoomnu obbolummaa, obbolummaan hundee muslimaa. Duraan kuwaas nu qaba, duraan humnaas nu qaba. Ammaatii siisa taane akkam ture nu mala. Maalli isaani jira ni fudhatta yaa namaa. Haati qur'aanan bullaan, jaalala isaa baay'ifnaan, ni tumsamna yaa namaa. Haa tokkoomnu obbolummaa, obbolummaan hundee muslimaa. Yoo akka seenan himu, islaamummaan tumsamuun nama muraasan ka'ee, har'a garuu baay'inaan 2.2 miliyoona ta'e. Garuu tuqaa hanqatee, garuu tuqaa hanqatee, tokkummatu dhabamee, qur'aanatu uffatamee. Haa tokkoomnu obbolummaa, obbolummaan hundee muslimaa. Mee dhagahii yaadadhu jaalala obbolummaa Hamzaa fi Bilaaloo, fakkeenya si fudhadhaa. Laa ilaaha illallah, obbolummaan hubadhaa. Gurraacha diimaa jettee, hayyuu wallaalaa jettee, baddaa gammoojjii jettee, naamaan qodduu islaamummaan. Kanaafuu naa hubadhaa, haa tokkoomnu obbolummaa, obbolummaan hundee muslimaa. Abubakrii yaadadhu jaalala rasuularraa, miilli isaa ittamee halkan guyyaa hin jedhu diinii babal'isuudhaaf rakkoo hedduu qunnamee. Murtaddoonni baay'annaan, rakkoon itti baay'annaan, akka nabiin tuqamneef kaa'ee mudhii hidhatee. Obbolummaan kanaree, haa tokkoomnu obbolummaa, obbolummaan hundee muslimaa. Mee dhagahii yaaboo jaalala jaallan kalee, jaalala dhume maqaa jaraa si tuqaa qabaadhu kaa'atimee. Tokkoffaan bar Ikrimaa ilma Abuu Jahliti, kan lammaffaa Haarisaa, kan sadaffaa Ayyaashii. Islaamummaa ol qabuuf hedduu waraanamanii, laalaan jismii bobeesse bishaani haajamanii, bishaan kan nama tokko hin gaahu kaasadanii, bishaan dhuguuf ol jennaan argee kan dheebotanii, argee kan dheebotanii, bishaani haajamanii. Ani dheebuun haa du'u jaara geessa jedheeni, yookaan biraan gahaniis inni akki jedhe bar isaa sanii dabarsi akkana obbolummaan warra gatii beekaniif. Haa tokkoomnu obbolummaa, obbolummaan hundee muslimaa. Bara nama dinqisiisa nama ta'uun isaanii. Jarri sadaanuu dhuyne bishaan jaraa fidanii, sadaanuu ni du'anii osoo walii kennanii. Har'aree eessa kutee obbolummaan sunini? Dhagaa siifin himaa garaa kutee jaalalli nuutu Qur'aana gatee dhaamsa Rasuulaa waliin. Rabbiin jabbaari barii, yoo Qur'aanaan hordofne hin argamu jaalalli. Haa tokkoomnu obbolummaa, obbolummaan hundee Muslimaa. Yoo tokkummaa barbaadde, obbolummaa ijaarte, jaamaa dhugaa ijaaruuf jilbiifattee ol kaate. Rabbii keellee kadhadhu, gorsaa miira keetii hin morminii fudhadhu, yaada hin baay'isinii tolee jedhii fudhadhu. Namni yaada wal caalaa, suutaa jedhii hubadhu. Bara kana keessa jira obbolummaa warwaannuuf. Haa tokkoomnu obbolummaa, obbolummaan hundee Muslimaa. Walaa tafarraquu hin dagatin, yaadadhu, dhaamsaa ta'uu hubadhu. Takkasiifin himaa akka ta'e tiisisni mootii isaa tuffate mormarra ijjannaani. Har'a garuu faja'ee tuffatame innini. Kanaafuu wal dhagahaa, wal kabajaa jaallanii. Haa tokkoomnu obbolummaa, obbolummaan hundee Muslimaa.